lamatarratti immoo gaafatti fufnu ammas drills kan jedhamu kana deddeebinee wanta jennu jechuudha kun. Drills jechuun wanta deddeebinee irra deddeebinee irra deddeebinee jechuudhaan maasterii goone jechuudha. Qooqa kan jechuudha. Hello Abbebe, how are you? Jennee Abbebe gaafachuu, Abbebaa gaafachuu hin dandeenye jechuudha. Hello Miss, how are you? Hello Brown, how are you? Maqaa nama adda addaa kana keessatti, boksii kana keessatti yookaan ammoo sanduuqa kana keessatti galchitanii irra deddeebitanii amma jettanii al kudhan maan ta'een irra deddeebitanii jechuudhaan maasterii gootanii sammuu keessanii keessatti qabachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf hello Abbebe, how are you? Hello Abbebe, akkam jirta jechuu keenya. Hello Miss, how are you? Kun immoo miis dubartii heerumteef immoo dubartii fuuteef MRS miis jennee gaafanne jechuudha. Wayzaro yookaan immoo itiyyee maanguddoo eegale jechuu keenya. Hello Brown, hello Tola, hello Fayyisa, how are you jennee gaafachuu dandeenya jechuudha. Nagaa deebiinii nuu kennuu danda'a immoo maalii nuu kennan immoo fine thank you yookaan immoo yoo fine thank you immoo jechuu dadhabe just fine thank you jechuu danda'a. Yoo baay'isee immoo gammadee baqa haalli itti tolee jira taanaan immoo very well thank you jedhee deebisa. Ta'u baannaan immoo baqa akka baqa gaariitti qormaata darbeetti taa yookaan immoo eebbifamee irra taa yookaan immoo maallaqa argatee irra taa ammoo meennu wanta inni argate gammachuu guddaa irra jira taa namichi kuni nagaa gaafate gaafattu pretty well thank you jedhee deebisii kenna jechuudha. Kuni irra deddeebi'uudhaan maasterii gochuu dandeessu jechuudha. How's Helen? How's Chaaltu? How's Tola? How is Baqqala? Jettanii immoo nama sadaffaa gaafachuu dandeessu jechuudha. Nama tokkoffaadha. Inni nama lammaffaa nagaa gaafattaniidha. Nama sadaffaa obbolaasaa yookaan obboleettiisaa yookaan haadhasaa yookaan abbaasaa gaafachuu dandeessu jechuudha. Maa jettanii? How's Helen? How is Chaaltu? How is Tola? Nama lama nama sadii taanaan immoo how are jettanii gaafachuu dandeessu. How are your family members? How are your friends? How are your sisters? Jennee gaafachuu dandeenya jechuudha. Deebii maal nuu kenna inni immoo maa jedhee nuu kenna nama tokko taanaan fakkeenyaaf how is Tola jennee gaafanne he is fine jedhee deebisuu danda'a. Tolaadha kan dhiiran he is fine. Chaaltu irra taanaan immoo how is Chaaltu jettanii gaafattan deebiin nuu kenna immoo she is okay, she is fine, she is well, she is good, she is pretty well jedhee nuu deebisuu danda'a jechuudha. Naam diriirsii kana irra deddeebi'aati. Al kudhan taanaan amma sinii galutti ituu boqonnaan argatiin irra deddeebitanii amma yoo ta'an kana qabachuu dandeessu. Greetingii, drillsiinsaa kana fakkaata amma gara konverzeeshiniitti deebina jechuudha.